Liinaan Tsinaatiin oduun ani sin gargaariin hojii kan hundaa sa'aatii kam kaatee hojjattee Kirraan ikkoo deemitii mana galii Tsinaat gargaarii naan jedhee ture. Inni na bilbilaan hanan gara kee dhufe Tsinaatiyyee sa'aatii kam kaatee kan Tsinaatis hunda kan ufaa hojjattee jiru jechuudha. koo abbaa koodha akkamittanan zim jedhee taa'a qalal kan jedhe koo sinaada akka abbaddan malee baay'ee tokko salphaadha kanaafiyyuu homaayyuu hin yaadda'in fixee jira kan hafee buna bichaa hafee waan ta'eef buna aqqaraarrabi amma gaasheen hin dhufanii jechuudhaan dubbate. Tsinaatiyyee koo ati sitti ofitti irratti hin beekne malee baay'ee si dhukkubee jira garuu jechuudhaan gaafatte. Tsinaatis eeyyee koo salphaadha garuu na dhukkubee jira gaashee fuulduratti immoo abbaayyeen yoo dhufe akkas akka jettee nan gaafanne abbaayyeen baay'ee rifatasii hin godda'amas dhukkuba irratti dhukkuba dabalta jechuudhaan deebisteefi. Yaa ta'u malee koo Tsinaat ati abbaa keetiif wanta hundaa wanta ati inni sirraa barbaadu hunda guutteefii jirta. Ati koo akkamitti nama iddilii qabaattudha jechuudhaan Liinaan dubbattee inni garuu koo Liina akka ati yaaddu miti ani abbaa kootii bakka barbaade inni na hawwe ani hin geenyeefi inni kan na barbaade koo akkan ani baradhee bakka gaarii ga'u malee gara katamaatti kan na erge koo tidaarii akkan qabuufi miti yaa ta'u malee koo baadiyyaan yeroon jirutti abbaa kan koo warri qa'ee gisee na kadhatan kan na didee gara katamaatti na erge akkan ani baradhuufi malee akkan taqaaraaniidhaan ani tidaarii qabuu miti yaa ta'u malee abbaa kan koo baradhee gammachiisuun hawwee kan garuu immoo akkas hin taane kan ta'e taqaaraaniidha ani tidaarii seenee jechuudhaan Liinatti dubbattee Liinaanis akkasii hin jedhin ati koo abbaa kan kee wagii agarsiistee jirta kan kanarraa hafe mooyyuu maaltu jira ree ilma isaa arguudha malee ilmoo abbaa ilmoo ofii hoo argee akaakayyuun baay'ee gammada kanaafuu ati koo abbaa kee bakka barbaadde geechistee jirta gammachuun ilmoo caalu koo hoomtu kan nama gammachiisu hin jiru jechuudha Tsinaatitti dubbatte Tsinaatis ayi garuu akkasi ani garuu akka bakka abbaa kootii yaaduu hin geenye Tsinaatiyyee ani koo kifuu malee gadi jechuu malee ol jireenya ol jedhu argee hin beeku mi'a nan alaali aniyyuu koo haadha haadha hin qabu abbaa abbaa hin qabu fira hin qabu akka anaa kana koo hin taane ati koo waan feetes ta'u abbaa qabdaa abbaa manaa moo warra kee caalaa si yaaduu qabda anna laaltuu mee maaf akkasitti gadditaa jechuudhaan dubbatte. Tsinaat Liinaa bakka sigee kanaafiyyuu deemi ani koo akkatti kana jettuufi miti ani si waliin jira miti maaltu si yaachise jechuudhaan eeyyani garuu sinna waliin jirtani osoo sinnaa jiraachuu baattanii maaltu na waaxa laata jechuudhaan dubbatte bakka Tsinaatiyyee kanaafiyyuu han darbe darbe amma gara hojii keenyatti deebina jechuudhaan Liinaan dubbatte. Liinaa Tsinaatis deem bakka haqiitii ishiin yaqaraarrabi ani immoo wanna as jiru hojjadhee fixee gara kee dhufa jechuudhaan itti dubbatte. Yaa ta'u malee Liinaanis ay ay irra deebi'ee na tsadda'a jechuudhaan dubbatte. Eeyyani ani koo si beekaa amma gara saalonitti kan fiidee deemte kophaa teessee boo'uudha. Yeroo tokko tokko koo rakkina garaa keenya keessa jiru hoo boonyee teenyee nuu ba'e malee homtuyyuu ba'uu hin danda'u. Boo'ichaan hoo baafanne malee rakkina garaa keenyaa dubbannee gaafachuu hin dandeenyu jechuudhaan Tsinaat dubbatte. Deemi boo'i ani si oowwuu hin danda'u. Mikinyaanni rakkinni yeroo tokko tokko hoo boo'an malee namaaf hin deebi'u namaafis hin ba'u jechuudhaan dubbatte. Guyyaa darbeerraa Tsinaati uma viidiyoo isa gubbaarratti abbaa koo maal jettee iyyitee amma kirraa waamtee of lafa dhooftee of saattutti ture. Humni viidiyichaa isa kan ta'e garuu mooyyuu abbaan Tsinaat hooma ta'e osoo hin taane abbaan Tsinaat mana yaalaa galee akka ofiif silkii isheen hin beekne ishee irratti bilbilamedha. Yaa ta'u malee bilbilli ishee irratti bilbilame abbaan ishee dingata dhibamee mana yaalaa waan galeef akka Tsinaat mana yaalaa deemtee isa qaqqabduudhaaf. Yaa ta'u malee isheen rifaatuu guddaarraa baay'ee tokko turte. Yoo harka fuunee jaalatamtoota fi maatii jaalalaa akkam jirtu jirra jechaa nu jirra. Har'a mukaa diraamaan baay'ee jaalatamuu fi baay'ee gugguutiidhaan hundi keenya kabajaan eegnu nu qabannees ni dhufnee jirra. Mana kana haaraa taatan like, share, subscribe gochuudhaan support kan gootan kabajaa sin beeksisna. Raa'el mudduma keessa galtee balbala odoo hin cufatiin baatee erga karaa kuttee booda akka balbala kiftii gattee baatee yaadatte hoo isheen gara balbala kootii wayinee qulfii gateen ba'e akkamitti maal abbaa koo godhaa akkamitti mana koo seenaa jechuudhaan dubbatte. Yeroo kanatti hoo jooroon mana ishee seenee jira. Balbala ankoo ka'ee balbala kiftii argannaan seenee ture. Achumaan yenee qoonjoo asan jira balbala anaaf kiftii goote jechuudhaan haasa'aa ol seene. Hoo ol seenuu Raa'el mana hin jirtu ala jirti. Alaan wayinee balbala natti cufamee jechuudhaan dubbate. Innillee fooqii gubbaa jaajjee yenee qoonjoo yenee buskuta ana asasii jira anaa jecha balbala kiftii gootee jechuudhaan itti lallaba. Isheenis dhageesse malabbasa godhaa kunimmoo as gocha mana kiyya akkamitti seenee jechuudhaan of nyaachaa ofii haasa'aa gara balbala mana ishee deemte. Yaa ta'u malee yeroo isaan itti balballi mana ishee inni jooroon karricha gadi cufatee fooqii gubbaa jaajjee ishee haasa'aa ture. Isheenis maaltu siif eeyyamee mana koo seente amma uftee mana koo balbala kana hin bantuuf jechuudhaan gar malee tokko aaraan itti dubbatte. Yaa ta'u malee innis akkas taanaan immoo hin jiru kaa atis achi teessee dinnicha buskuuta tiyya achuma teessee naan lolta anis immoo iyyuu asuma gubbaa taa'ee tasiin lola jechuudhaan itti ashoofaa innillee isheenis kottu amma ishee wanta biraatii miti balbala kana naa bane. Gisee balbala naa bante wanta hundaa waliin dubbannaa jechuudhaan gar malee tokko aaraan itti dubbatte. Innis qaalinaa seeniqa hoo sirri kutu wayinis wanta akkasiin godhu jechuudhaan balbala akka isheen bantuuf taasise. Isheenis kinoo ija sanni tiyya homaa sin tuqu balbaluma kana bicha gisee tokkicha naa bani jechuudhaan kadhatte. Ishii mala maraajii qabaree buskuta ta'u ati ala jiraattee ani keessa ta'ee wanti jiru hin ta'u waan ta'eef kanaafuu siif hin bana jechuudhaan ka'ee gara balbala sanii baneef. Yaa ta'u malee isheenis erga balbalichi jalaa baname homaa siin jechuu hin danda'u garuu immoo waan sanniidhaan siif kakadheef har'a si dhiiseera garuu immoo isa lammataa akka si maarree beeki. Kanaafiyyuu kottu ba'i akka peepsii ol fuudhee aduusin tokkosiin karaa keekuti jechuudhaan itti dubbatte. Tsinaati abbaa Tsinaatii mana yaalaa turanii isaanillee mana yaalatii gara manaa galanii yeroo sabassabamanii taa'anitti baay'ee tokko gammada keessa isaanii seene ani jaalala maatii kana ammana kanaatiin arga malee jaalala uummata akkasitti wal jaalatu sassabassabamtanii yeroo hunda na waliin ta'uu keessanii baay'ee tokko na gammachiisa. Rakkina kiyya rakkina keessan godhu. Gaashee ani yeroo bakka kamittuu jaalala akka maatii mana kanaa argee hin beeku. Walitti dhufeenyi keessanii fi baay'ee tokko kan na gammachiisudha jedhee uummata mana san keessa jiru hunda isaaniitti dubbate. Kiirranis eeyyanii gaashee hiriyoonni kan koo baay'ee tokko kan giseen kufe na kaasan gisee gammachuu kootiif gisee gadda kootiifis kan na waliin ta'anidha. Waaqayyo immoo hiriyoota akkasii naaf kennuu isaatiif baay'ee tokko Waaqayyo galateeffadha jechuudhaan dubbate. Qudduseen gaashee eeyyanii kaa hiriyaa jechuun koo yeroo gammachuutis yeroo gaddaatis kan waliin ta'ani malee hoo argatan kan namatti siqu hoo abanimmaa kan namarraa fagaatu hoo ta'e kun koo hiriyaa hin jedhamu jechuudhaan dubbatan. Eeyyanii Quddusee isin koo anaaf makaraa fatanaa hunda kan na wajjin shaffantanidha jechuudhaan Kiirraan deebiseef. Miruu gaashee kun koo qallaaliidha anis nus isa malee isaanis innis immoo nu malee hin qabu yeroo kamiyyuu kan waliin ta'u numa bichaadha jechuudhaan deebisteef. Naa'oo indee akka baddanii bar maal ta'uu keessanii kun koo kan nama tokkorraa fi hiriyaa tokkorraa argamuu fi dirqama argamuu qabu kan taasisaa jiru malee liyyuu gootanii maaf akkasitti dubbattan jechuudhaan dubbate. Gaasheenis eeyyeen ijoollee koo ka'aa abbadhaamee yeroo tokko sinan eebbisaa jechuudhaan dubbate. Waaqayyoo shirranyaa mortuu sinirraa yaa qabu, kan ija sin laalte qoree ittaa ta'u, miila gara keessan uftee qeexamaa yaa ta'u jechuudhaan eebbise. Liinaan ameen jechuudhaan dubbatte. Achi gaasheen ani birri mucayyoo tana yeroo hundaa kan na garramtu Liinaan gammachuu malee gaddi fuula isheetirra hin jiru. Kanaafiyyuu baay'ee tokko na jaaladha, akka ilmoo kootitti laala jechuudhaan dubbatte dubbata. Liinanis gaashee ani bir buna gaashee muruudhaan buna baay'ee akka mana yaalaa keessa taa'ee kan na xurgaa'ee na dhowaaste, ixaanallee kanuma na xurgaa'ee na dhowaaste, naaf jiraadhu, kuma ta'e burukii ta'e, alii hammadhu, alii ergadhu, bakka yaadde ga'i jechuudhaan eebbise. Ameen jechuudhaan Liinaan deebiste. Gaashee anillee bir kan nanaaf faqee eebbuma sinna eebbistan bichaadha. Eebbuma keessan kana kanan nanaaf faqee ture jechuudhaan deebiste. Tsinaatis aniyyuu koo duraa si beekee jira. Yeroo ati gaggaba natu daffisa naan jettu akka ati kana yaadde beekee jira. Lakkaa ati eebba abbaa kootii barbaaddeeti jechuudhaan dubbatte. Ana bir baay'ee nama rarti. Bakka akka firaa akka obbolaa sin godhattee sinitti laxxafamtee si waliin jiraachaa jirti. Kanaafiyyuu baay'ee tokko fuula ishiitirraa gammachuu malee gaddi hin argamu jechuudhaan. Indee gaashee sin geekaa Liinan koo akkasitti yeroo itti dubbatanii yeroo ho'isaniitii mitiitii akkattuu hin danda'amtu jechuudhaan muruun dubbatte. Muruu ani koo nama kooti, nama gaariidha hoon jedhe haadha namni gaariin naaf hin ba'u, atis na jammartee jechuudhaan Liinan muruutti dubbatte. Kiirraan maal taate muuximoo ati birhoo ati fuula argattee si wajjin haasa'anii baay'ee tokko haasoftaa si geeyame bunichaa irraa gabi jechuudhaan itti dubbate. Gaasheen maal jettee sira Kiirraa maqaan eenyu jettee waamte jechuudhaan gaaffii gaafatte. Gaashee mana keessatti koo ximoodhaan yaamamti jechuudhaan itti dubbatte. Inda'uun Kiirraa bakka ammaan jammaree sitti aaree jira, maaliif ximoo ta'e ximoo ta'e maal si dhibe amma gaasheen hoo ta'e duruu na beekani ati maal ta'uu keeti jechuudhaan itti dubbatte. Achuma Naa'omis si geekaa gurri cifree si geekaa amma maal jettaree hiinoo maquma meeqa waamamti jechuudhaan gaasheen dubbate. Kanaafiyyuu muruu si kan na jammare gini anaaf simu wal arganna jechuudhaan itti dubbatte. Si ga'ee jira ammaan jammartee haadha manaa kootirraa gadi bu'i jechuudhaan itti dubbate Naa'om. Ara akkasii ishee jechuudhaan baay'ee tokko gadi gadditee teesse Liinan. Yaa ta'u malee oduma kana keessa jiranuu gaasheen mee quddusee hin haasoftu maaliif zim jettee jechuudhaan itti dubbate. Tsinaatiyyee quddusee koo baay'ee dadhabee mana yaalaa guyyaa 2 osoo irriiba hin argatin osoo iraftii hin argatin kan na wajjin turedha. Kanaafiyyuu bakka ciisichaa godhiifmee jechuudhaan gaasheen Tsinaat ajaje. Tsinaatis ishee bakka quddusee rafuu koo barbaadde ka'ii koottuu sin bakka ati ciistu sin geessa jechuudhaan itti dubbate. Qiddusis ayi Tsinaat hin barbaadu dhiisi asuma haasa'uma keessan kana bir kanan barbaadetti jechuudhaan dubbate. Gaasheenis bakka Tsinaatiyyee dhiifama waliin ka'ii bootan duuda koo itti gadi qabadhu naa barbaadi jechuudhaan naa qopheessi jechuudhaan Tsinaatitti dubbate. Tsinaatis ishii jechuudhaan bakka teessee kaatee isa bakka abbaa ofii iraftii isa taasistu goosisuu gochuufii deemte. Yaa ta'u malee Tsinaan bakka deemte achumaan hafte. Indee Tsinaat achumaan bakka ciisichaan tolcha jettee achumaan hafte bir jechuudhaan gaasheen dubbatan. Yaa ta'u malee yeroo kanatti Kiirran qo'aa bakka ana dhaqee ilaalaa jechuudhaan itti dhaqee deeme ishee bira. Yoo dhaqu yeroo kana keessatti Qiddus bakka baay'ee tokko hamoommatee akka dadhabeetti taa'ee jira. Kanaan Naa'om Qiddus ati buna Liinaa dhugdee hannaqaan yoomiyyuu naqa'uu hin dandeessu maal taate jechuudhaan itti dubbate. Mooroon bakka hin kakaasnaa. Liinaa ka'itoo mi'a kana kakaasnaa gara olii dabarsina jettee biraa ol dabarte. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti Tsinaat gara abbaatti deebi'uu hin dandeenye, achumaan haftee Kirraan barbaacha yeroo aguutti isheen kilaasii abbaa astakakalaa jirti. Indi baali mistiyyee azzir taa'ii ani koo si barbaadaa nutti dhufe, maal taatee turte jechuudhaan itti dubbate. Isheenis baay'een dadhabdee natti fakkaattee Kirraa jechuudhaan itti dubbatte. Indi ati kanatti hin dadhabne, ani maalan dadhaba, ani koo dirqama abbaa manaa Kottu mee ba'uun as qaba gubbaa jechuudhaan taa'ii dubbate. xiqqoo gateettii kee si asha'a. Mana yaala koo hin bulin jennaan sila bultee fi Tsinaat ati koo wanna siin jedhe hin dhageessu jechuudhaan algaa gubbaa teechisee gateettii ishee asha'uufii jammare. Haa ta'u malee ati jirta taanaan ani jira, ati hin jirtu taanaan anillee hin jiru, kana beekuu qabda Tsinaat jechuudhaan Kirraa Tsinaatitti dubbate. Kana keessatti isaan fiqirii osoo tacaawataa jiranuu achumaan hafanii muruun barbaaddee dadhabnaan kilaasitti gatti balabalteetti seente. Essay, isin as jirtanii waa'ee jaalala taphattanii miti, garuu mooyyuu gaashiin koo achitti Tsinaat maal taatee hafte jedhee baay'ee cannaqamaa jira jechuudhaan itti dubbatte. Tsinaatis bakka bakka jechuudhaan kaatee dubbatte, kaatee baate. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti Kirraan muruu dhageesse miti, atis naa'uma wajjin mana keessa nan dhufa, garuu yeroo mana kee dhufetti giisee ati Naa'omii fi algaa irra teessee waa akkas jisee jettani, ani immoo birgid godheessitti seena, kanarra waan maaliif akkam akka ta'e hin agarta jechuun issee akkasii jechuudhaan dubbate. Maarree nan laalaa jechuudhaan itti dubbatte. Yaa ta'u malee hin agarta kaa, namni mucaan ilmi ulataa hin baasne akka hin dhalanne akkuma jedhasani dhageesseessan ilaalta jechuudhaan kanumatti dubbatee biraa ba'e. Yaa ta'u malee yeroo kanatti muruun baay'ee tokko gaddite. Jaalalli kiyyaafis Naa'om akka keessan kana akkan ta'u barbaada jechuudhaan deebite. Yaa ta'u malee yeroo kanatti Qiddusee gara bakka gaashii isinillee gara kilaasii keessanii deematii iraftii fuudha, anillee gara dirqama mana koo galee iraftii fuudhuun qaba jechuudhaan itti dubbate. Garuu immoo ganaa mi'a tokko kanan namaaf geessu hin jira, kanaafuu achi geessuun qaba jechuudhaan gara nama barbaadu san bira deeme. Qidduseenis mi'a baatee jiru gara Hawwii yeroo baatee deemutti Hawwii namni takka taattaluu hin jira. Hawwiin itti hin beekne yeroo ishiin galtuu fi yeroo ishiin baatu kan ishee takka taattaluu Sannii fi abbaan manaa Sannii lafa godhaniifi tura. Mikinyaan isaa obboleetti Sannii baxaam itti hayilanyaa sila taateef yeroo ishiin baatuu fi yeroo ishiin galtu akka namni eegu goosiste. Yeroo inni dhufee mi'a isheetti kennu kan Sannii fi abbaan manaa Sannii lafa godhaniifi deeman suni Quddusee gisee ishiin argattu.